jaalala dheebuu jaalala Siin jaalatamuu dhabuu koo gonkumaan gaabbine garuu maarree kam gaabbite guyyaa onneen koos jaalachuuf yaade sana guyyaan waa'ee kee yaadduudhaaf halkan hirriba dhabe sana gaafa ni yaadadhu baay'uma tokkoon gaabba baay'uma tokko na guba beektaa maal eeyyee jaalalli jalataadhaaf malee jibbaaf hin malu beektaa ati amma jechuu meertaayii hin irraafanne silas nama onnee nama jaalatu qabutu waa'ee jaalalaa yaadatamu sitti murteeffamu yeroo jettu onnee nama jaalattu hin qabdu jechuu keeti moo ammas na jaalatteetti eegaa jirta eenyu ani moo ani kanan jedhu namni du'e bakka du'ee galuu danda'e maal jechuudha gaaffiin si gaafadhe kanaafiyyuu galuu danda'aan siin jedhe namni du'e immoo akkamiin galaree anis kanuman jedhe atis erga onnee koo keessatti duute turteetta kanaaf hin dhufta jedhee sin eegu yoo dhuftes immoo iddoo hin qabdu maaloo iddoo naaf kennimee kennu koo qoosi rakkoo hin qabu akkamiin hin qoosa osoo akkanatti waan abdii nama kutachiisu natti haasoftu miti eeyyeen amma na dhabdee jechuudha kaa lakki gonkumaa sin dhabee osoo hin taane situ na dhabe mee dhugaa jedhe foon kee suphee cabeen tokko walisaatiin fayyuu adda baana rakkoo gaabbite ofii miidhiin ammumarraa kaasii imimmaan kee wajjin of keessa na baasii. An garaa kun qabee ormaaf dhofkachaa onneen koo didee sumaaf didichaa maaltu fiiksaree suutan deemu akkamiin suuta deemaree jaalalaan bar suuta naman deemsisu jaalalli nama fiiksamoo sanuu maaraatoonidha maaliif obsa namaaf hin kennu kaa gaafa jaalalli nama qabu akka ofii barbaaddu osoo hin taane akka onneen kee barbaaddu taata muuxannoo wayii qabda natti fakkaate si qabee turee jechuudha kun maal gaaffii qabaree nama jaalalli hin qabne jira moo maaliif hin jiru moo yoo sammuunsaa nagaa hin qabne malee jaalalli nama hin qabne hin qabdu iddoo mondaa jirti anaan maaliif na qabuu didere hanga yoonaas hin qabne moo ay gaafa jaalalli namaaf hiramu sana sirra utaaluu hin didu dhugaa akkaman godhare kanaan booddeelee hin argadhu malaammaltummaan illee haa ta'u akkasiif kennamuun godha malee atillee dhabuu hin qabdu maaf teessaree natti dafi malee suuta jedhi kaa atamma jaalalli nama fiiksan jenne inni gaafa si qabee kaa lafumatti fiigdaati har'a immoo baay'uma tokko sitti tolee jiraamu inni har'aa ana qofa miti sis dabalateera eessa deemaa jirtaree eessayyuu osoon bilbilaa sa'uu baalaansiin irratti citee as dhaabbadhe atis immoo hin dhufte maarree yoo dhaabbatan baalaansii nama guuttama siin jedhamoo maaltu si dhaabe tarii maaltu beeka wayyaa eeyyee kaa al tokko bilbila keenaaf kennime tole hoodhu kunoo baalaansii koo immoo kan finne qoosaa jalqabdee moo kenna dhufee al tokko maqaan tala simbirroo sanaa immoo eenyu jedhee qabatee laata oh yes yes argadhe dhiifam nan ture miti rakkoon qabu xumurte eeyyee garuu baalaansii kee hin finne fixuuf yaaddeere yaanni koo akkas ture garuu maal godha milkoofne tole eessa deemaa jirtaree hin deemnu asuma dhaabbannee hafneewu tole arra buna si afeeruyi akkas wayyaa eeyyee haa deemu tole Nafu badura kinako siti madawan
Maal jettii kun immoo? Maali rakkoo jira kennu? Lakkamtuu hin jiru. Hojii hin qabne tokkotu natti bilbilti. Dubartii biraa waliin haasaa jechuudha? Obsii. Maal yaadaan baddeem? Eenyu? Ani moo? Lakki yaadu. Maal godhi jettii kun? Kaasii taasee maaf hin kaastu? Hin barbaanne. Sanarra immoo si teessisee naasaa? Rakkoon qabu anaaf hin dhiphatin kaasi. Gonkumaa waan hin taane moo? Iccitii haasoftan qabdu taanaan ani deemuu nan danda'a. Obsii taa'i malee homaa mitiim ani waliin haasa'uu waan hin barbaanneefi. Sanarra immoo otoo si jiraachuu baattee hin kaasu. Lakki natti hin fakkaatu waan ansi bira jiruuf miti deemu. Obsii koo maal jechuudha? Maaliif deemta? Waan an deemuu qabuufi kaa. Har'a hin deemin yeroo biraa deemta. Har'aaf garuu siba guutuu tokkoon si affeera. Maal kan jedhu? Deemii deemteetta murteessii murtoofnaan deeman oolle sirba jedhu. Waaw sagaleen kee immoo simbira mukarraa harcaase. Ati qoosi kana namni soo dhagee sagalee waamicha bilbilaa irra kaawwataa bara. Namni gurri isaan dhageenye eeyyee. Akkasii obsi walitti qoosuun kun hin taati? Maaf na affeertee garuu? Maaliin godharee deemuu baay'is teemsitu. Kanaafu? Kanaafan si affeere kaa? Amma ofii keessaan baatu? Hin bahu. Hanga yoomiitti? Hin beeku. Amma bilbiliif eenyudha? Obsi koo amma jechuma jirtaayi. Ani haasa'uu waan hin barbaanneefi bara. Maaliif? Maaf itti naasuuftu? Haasa'uu waan hin barbaanneefi miree koo. Eenyu hireen immoo? Sumakaa maqaan si moggaasee bara. Waaw maqaa baay'ee bareedudha. Eeyyee garuu immoo sin caalu. Maqaan koo kana booda hiree ta'ee jechuudha? Ta'uu isaati kaa hiree koo. Hookoo. Maali baay'ee mariifatteem? Yoon turee na jalaa jijjiirta jedheeniin. Kana booda kanuma keeti. Homtu si yalaan tuquun sodaatiin tolee? Silaa hoo amma akka haaraatti olaa baru. Maal jechuudha? Hireen jedhama. Keessanoo? Murteessaan jedhama. Maal murteessita? Maqaa kee hiree jedhee murteessa kaa? Garuu hiikni maqichaa maalidhaa? Maqaa kana garuu maaliif naaf moggaafte? Har'aaf moggaasni maqaa kun hin ga'a. Hiika isaa immoo yeroo biraa. Maaliif? Ammuma natti himta malee. Ati waan hunda maaliin muufattaa hireeku? Si'ika yoo muufattuun bareeddaadhaan hin jenneeti. Ati bar kaamettii dhumamu. Ati immoo kaameessadha. Kun immoo maal jechuudha? Yeroo biraa. Yaa firii? Yaa? Intaa firii? Abbaa asin jiraam. Kottas? Maali abbaa? Ilaa na dhageessa nan baradha yoo jette seeraan baradha. Kanaan achi maqaa nan balleessisitti hime kunoo. Maaliin godhe abbaan? Sirumaayyuu natu balleessa. Gaafa mucaan abbaa caalaa maaloo fudhadhee tan deemaa naan jedhu barana asumatti barumsa haa xumurtuu jechuun qabuun ture argite. Abbaa maaliin godhe? Qaba afaan kee siruma afaanan qaba jettee dubbattaayi. Eenyuun dargaggeessa tasasitti wajjiniin dhaabatu sun? Kaminni? Kaminni sirumayyuu na gaafattaayi. Eenyuun inni asitti mana namaan na gaafata naan jette sun? Maarree manuma namaan na gaafate. Maali bakka deemtuun dubattee manuma namaa si gaafatayi? Si malee nama biraa agarreesitti? Gaafas malee yoom na gaafate? Maal kun ollaa hundi waa'ee keetiif waa'ee isaa qofa haasa'aa miti? Ilaa kana booda gurri koo waan akkasii dhaga'ee boolla itti awwaalamtu qopheeffadhu. Sitti mee kuno naannoon keessatti kabajametti nan salphisi saree nan godhe sitti madhe kuno. Oo hiree kiyyaa dhuftee? Akkam
Maal taatee? Maal naguma keeti miti? Naguma kooti homaan taane. Akkasii hiruu fuula kee irratti argaan jira. Ganamuma yeroon ka'u mukkiin natti namme lafumaa keet na aarsa. Maayidha maaltu uumame? Eenyudha kana reekuun yaalaa mufachiise? Yoon sitti mee maal laa gochuufi? Waan an godhumo biyyaan baasa malee si tuquun agartuu ija koo tuquudha beeku. Agartuu ija koo? Eeyyeeka. Maaliif maalan siif godhee akka agartuu ija keetti na laalte? Ani siif maali? Ati anaaf hiriyyaa sobaa osoo hin taane hiriyyaa dhugaati. Hiriyyaa gosaa osoo hin taane hiriyyaa gochaati. Yeroo ammaa kanatti hiriyyaa gaddaaf gammachuu waliin qooddatan argachuun baay'ee cima. Ati anaaf qaaliidha. Dhugaa yeroon gammadu hundaa na cinaa akka dhadhaamtu hin barbaadu. Ati madda gammachuu kooti. Anis akkasuma yeroo ammaa kana hiriyaa akkasii argachuun baay'ee cimu. Umurii dheeraa isaanaaf jiraadhu. Siin wal baruu kootti hedduu tokkoon gammada. Silaa sin liqimsan ture kokkeen an dabartuuf malee. Sin liqimsaa? Maaliif? Gaarummaan kee gara lafummaan kee kun akka sirraan fagaanneef ika. Beektaa namni har'a yoo gaarii ta'e borummoo namni hamaan akkasaa lafa kanarra hin jiru. Ni jijjiirama. Kanaaf akkas yaalaan jijjiiramnee fi liqimsuu yaaddee reeko? Eeyyee ati garuu akkas miti hin jijjiiramtu. Gonkumaa kanaaf hin yaadda'in. An namatu natti jijjiirama malee namatti jijjiiramee hin beeku. Kanaaf kana namatti dhiyaachuu sodaadhu dhufu. Maaliif jechuun maaliif sodaatta? Waan isaan beeku nama wayii jaalachuuf gaafa itti dhiyaadhu. Namni dura humnaa ol natti dhiyaatu yeroo onnee koo kennee itti dhiyaachuuf jedhu yeruma sanarraa kaasee natti jijjiiramu narraa fagaata. Ati waan balleessite qabdamoo? Kunoon isuma kanaaf hiruu ta'uu abaarsan qabaan beeku. Lakka akkas hin jedhin akkas hin jedhamu. Tarii warri sun siin barbaachisaniif waaqayyo jireenya kee keessaa baasii ta'uu danda'a maaltu beeka? Ta'a jetteeti? Eeyyee akkas maal namni fayyaa qabu si jibbee sirraa fagaata jettee yaaddaa? Waaqni garuu suma natti hin jijjiirsisin. Hin jijjiiramu yaadda'in. Ka'ee amma bakka callisaa wayii nageessi. Tole. Yooyyaa. Akkam firuu nagaa keeti? Nagaa kooti. Eenyu jedhu? Ana tollee dhaban firuu nagaa keeti? Tolliin kan sin barre. Okay nan barree hiriyaa kennaati be. Hiriyaa kennaayi sin barre. Maal taatee na irraa uffatteen karatti wal agarree turre be. Okay amma si barre. Na rifachiiste bara sin barre jettee. Maaltu si rifachiise ree? Na wallaaluu keeti ka? Kennaan nagaa isaatii morma keessan jira miti? Maari yeroo na ilaaltu eegduu kennaa sitti fakkaaddamoo? Lakka akkas jechuu koo muti firuu. Erga warri bilbilee baay'ee ture jira kanaafan si gaafadhe. Kanaafuu simarratti bilbilii gaafadhu kaa? Firuu tasgabbaa'e ani macimaa tokko sitti muufasi bilbile. Dhimma maalii? Maal natti himta? Waa'ee kennaa. Obboleessa fayyaan qabdu ana waa'ee kennaa maal na galche? Waa'een isaa si galchuu baatuyyuu amma waan sitti musi ilaallata. Maaltu na ilaallata? Yeroo sana kanan dhufee xittaasaa ture hunduu sobaadha. Yeroo jettu naan galle. Sababbiin biyya sanaa deemiifuu kanaadha. Nama fagoon jira. Kanaaf kennaa cinaa akka dhaabbattuun barbaada. Kennaa maal gootiif hin bira dhaabbadhu? O barbaadde immoo kottu bira dhaabbadhu. Lakki firuu akkas miti. Akkas hin jedhin. Kennaan baay'ee si jaallata. Ana moo dhugaa jedhime? Dhugaa kooti hedduu si jaallata. Wanta nan siin jedhe sun hunduu soba ture. Namatu qarshii naa kaffalee akka sirraa fagaatu taasise malee inni baay'ee si jaallata. Dhaqiitti akkas jedhinaaf sobii sin jedhe diraamaadha? Lakki firuu diraamaa miti dhugaadha. Akka na amantuuf jedhee sagalee wayii telegiraama irra si kaa'een jira. Sagalee maalii? Waanaan isaa wajjin haasa'ee fi akkaataan kennaa wajjin adda sin baase hunduma isaa si ergeen jira dhaggeeffadhu. Yeroon qabu. Maaloo firuu koo harmee keetiin si qabe ishii tana qofa na rakkadhu. Gitti sagalee sana qofa dhaggeeffadhu. Yoo si amansiisuu dide inni ista. Nan yaala. Tole sin eega hanga naa bilbiltutti. Yaa Waaqayyooti na gargaari. Sagalee akkamiiti? Moo ammas natti qoosuu barbaadu?
Oo, yaa waaqayyo galata kee. Yooyyaa gurbaa, Akkamii haa jirtaa? anillee jira. Ati garuu lubbuun jirtaa? Maal taatee baddeen gakan? Asillee hin jiran jettu? Anis jira. Xiqqoo naannoo ani jirutu ibsaanis niitoorkiin hin jiru malee. Ji'a kana guutumoo bakka ibsaaf neetworkiin jirtu deemtee nuun bilbiltuu? Maatiin kee baay'ee dhiphatanii. Dhiifama nan beeka. Naaf jechuutu deeti malee. Hanga kana moo dhiisii kun waan biraati. Dhugaa baay'een sitti aare. Dhugaa kennaa dhiifama. Al tokko tolli afachu hin cufiin. Tole. Ookoo hiruukoo. Bilbila immoo daftee hin kaastu? Dhiifamu bilbila haasaa waan hin jiruufi. Ammayyuu fachime deebiseen sii bilbila. Maal? Eenyu waliin haasoftaa? Sirumayyuu narratti cuftaayi? Kan ana irratti bilbila cufsiise kun immoo eenyudha? Amma eessa jirta ree? Dhufteettaa? Lakki hin dhufne kenna. As dhiyootti waan an dhufuu miti. Maal jechuudha? Hin xumurre moojii? Eeyyen hin xumurre kenna. Si yaadatiin si bilbile ammayyuu. Maatiidhaaf bilbiltee naa bilbilanii turaniim baay'ee dhiphataniiru. Eeyyen bilbileetii jira. Akka nagaa ta'e itti meen jira. Garuu kana booda akka kanatti hin badiin. Bilbila keessi moo cufatiin? Hin badu garuu ammas bakka duraatti waan an deebi'uuf bilbili koo hojjechuu dhabuu danda'a. Ammas moo waan makamiifiyyuu akka kanatti illee ta'u bayyinuu bilbili. Hin badiin. Tole kenna nagaa keenyaa ta'e siin bilbila yoo yeroo qabaadhe. Tole nagaa kennaaf ta'e. Hiriyaa dhabe jettee immoo akka mukoofne. Hiriyyaa argaddeem waliin si barsiisa jedhee achumaan badde malee. Dhugaa jedhe. Eessaa? Mucaa ijoollummaa irraa kaafnee wajjin barane tokko Liban jedhama. Gidduu darbee hojii garaatti jijjiiratee ture. Amma kunoo isa waliin ture yeroo tokko tokko. Waaw! Yoo soo kophaa kee miti kaa jabaadhu amma gara hojii deemuun qaba. Tole nagaa kennaaf ta'e. Ayyee. Kenna dhiifama guddaa naaf godhe. Siin fayyadeen si miidhe. Waaqni si haa eegu malee omaan jedhu. Kana booda danda'ee ija kee ilaaluu si waliin haasa'uu hin danda'u. Wayyoo obseedhaan siin bilbila jedheen hin ture. Hangana tureet amma naa bilbilaayi. Yooyyaa obsuu. Obsuu maqaanaaf moggaaftee hin dagatte? Lakki hireeko akkas mitiin. Akka miree moo ishee waliin haasa'aa turteetu